keessanuu nagaan kee qilleensarraan kanneen onnarraa maddi isin haa ga'u isiniin jedha. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja, fayyeen jira alhamdulillah. Kana jaalatuuf kana jibbullee argee jira. Warri roozaan piraankii fa'aa maal maal jettan rabbi isin dabarfadha. Rabbi gaafa rabbi isin uume isinitti agartan isa isin dabarfadhee jira. Ani nama mallaqaaf dhaabbatee miti. Nama of ta'ee jiraadhu ani. Wallaahi laaziim. Naman of ta'ee jiraadhu hojjechuu jira. Harka yuutuubii taa'ee eeggachuutu hin jiru. Isiniif galee jira sun ammootu waama ofii yaaddanii waama ofii qaxxaxxanii jettanii. Kuuwwan ammootu warri naaf cinqamtanii na bira dhaabbatu jirtanii laamaa baay'een isin galateeffadha. Baay'een warri galata keessan akkana jee fixuu hin danda'u. Ani alhamdulillah amma kaashaafa ka'uu deema malee alhamdulillah fayyeetiin hin jira. Kiniina rifanoota naaf kannani bakka yeroo san xiqqoos dhiigni ol ka'ee jira naan jedhan waan hundumaa fudhadhe alhamdulillah rabbii kiyya galanni haa ga'u du'aa teessa wajjin fayyee jira. Warri homa argitan yaaddan rabbi isin dabarfadhe rabbi fuula guddaa sanitti isin dabarfadhe nama dhibee ofiitti farrisu miti. Kanaafuu as daawwattu kiyya baay'een isin galateeffadha baay'een isin jaaladha. Mushtiifa deemuuf deemaa gadhu xumuraatti danda'u isinii mara dadhabamuu mana gala isinii mara. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota kiyya alhamdulillah kashaafas ka'eetiin jira. Kinoo kashaafaa ka'ee jira alhamdulillah nagaa naan jedhanii bakka xiqqooma isiiti malee namni kan inni ka'ee jira alhamdulillah rabbi rabbi haa Amma kunuu kalaas inshallah yoo galee walitti deebinee amma kun bakka mushtiifaa jira amma boofiin deema gaajam bitadhee jechuudha qorsa. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka booda walitti deebinutti daawwattoota kiyya isiniin jedha. Amma deemuuf hin deema. Daawwattoota kiyyaa galee jira alhamdulillah galeetiin jira karaa manaa amma galee jira. Alhamdulillah rabbii kiyya galanni haa ga'u galanni isaa hin badini yeroo manaa ba'e baay'ee rifadhe manni haakimaa maal naan jedhaa raajii yookiin kashaafa jechuudha jedhee yaade. Alhamdulillah nagaa naan jedhanii bakka kiniin immoo hin kennanii alhamdulillah maarfee fudhatutti hin jira ammoo malee waan biraa miti alhamdulillah alhamdulillah galana rabbii kiyyaa hin badini baay'een isin jaaladha daawwattoota kiyyaa namas baay'een isin galateeffadha warroonni hedduun keessaan dhuftanis Roozaa jettanii na dubbistanii kara feesbuukaatiin hedduu ijoolleen baay'ee na dubbistanii na wajjin baay'een cinqamu jirtanii. Wala baay'ee takkan isin galatoofadha. Galata keessan akkana akkana jedhee hin himuu hin danda'u. Kan namaaf ta'us kan namaan taanes yeroo fayyaa dhabde irratti argita. Akkasuma ijoolleen hedduu warri na argachuu dadhabdanis koomentii jala naa barreessitanii jirtanii rabbi sirraa fuudhu roozaa naan jettanii alhamdulillah du'aa teessanii fayyeen jira fayyeen jira alhamdulillah rabbi kiyya galanni haa ba'u. Daawwattoota kiyya. Amma homaa miti wallaahi ani bakka ani awwal marraadha jechuudhaan bakka afurri kana na citu Gammachuu akkanaallee argee hin beeku wallaahi nuti aniin tun akka mataa kiyyaatti musliima waan fedhellee ta'ee muslimummaa kiyya eeggatuun qaba. Hundumaafuu maaliif ree bakka hin jiraame waan akkanaallee hin ta'a ofiinis hin jenne baay'een jaaladhus baay'een bakka wanta hin niyyanne tokko gartanii wanta hin niyyanne tokko yoo namni dafee isinitti himi bakka ani ani namni kun akkamitti waan akkanaa ta'a jedha subhaanallah rabbii waan hin ta'u jette tokko sumaan godha jechuudha. Waan akkanaas ta'as jedhee wallaahi hin yaadne. Wallaahi billaa daawwattoota kiyya hin yaadne. Wallaahi guyyaa sooma sadii jechuudha. Maaliif reeqqa bakka gammachuu ganama ka'ee kalaa saflaan godhaa jawaar bahee bakka ofiin haasaa deema. Dhugaa isinitti himee mana kana keessa ofiin haasaa deema warri maal taate roozaa adda maal taate naan jedhan mootummaa keenya tokkottu hidhaa bahee hin jaani beete. Dura wallaa mataa tokko na dhukkubaa beektan yeroo baay'ee mataan na dhukkubaa. Bo'oo daanaa jedhan saniin qaba yeroo tokko tokko harka namaan fidu yeroo mataan na dhukkuba jechuudha. Mataan sirrii na dhukkuba sunillee kennama rabbiitti alhamdulillah injiin fudhadha akka fayyuu abdiin qaba. Inshaallah rabbuma kiyyaan kadhadha. Bakka mataan kun na dhukkuba harka namaan fidu. Ani dafee telefoona hin banne jechuudha. Yeroo telefoona baneetiin hin jiru mucaan tokko ijoollee Jimmaati wajjin haasofna. Roozaa baga gammaddee maali? Gammachuun namni baga gammadde naan jiru maal man jee baga gammaddee wayittan telefoona kiyya banu feesbuuka guutuudha walla xiqqaattu gara nama dhibba meeqaati. Maal taate garuu mucaa sun tokkoffannaan jee dhugaa rabbii galata isaa baay'een galfadha. Maaliif firee baga gammaddee yeroo naan jiru maali niin jeen jawween nu bahee barnaan jiru kolfee bakka kolfee laha mumki mataan dhukkubaami mataan nan dalagu bakka mataa kanaan aariidhaan mataan akka tokko tokko na ta'e jedhee yaade. Dhugaan bahe yoo inni irra deebi'ee namni hunduu gadi hin dhiisne sila akkamitti homaan jee wanta hin jenne tokko agartanii wanta hin jenne tokko na qunname jechuudha. Baay'een gammadee gammadee bakka akkaan ta'u hin beekne ofiin haasawuu eegalee bakka maal jaa beektanii ganama maal ka'een godhaa ganama ka'ee kee kan dalagee haflaa godhuun qaba kophama kiyya namni illee na bira hin jiru ijoollee rakkina israanii ta'a Oromoo ta'as dalagan jechuudha. Ijoolleen baay'ee jira ijoollee Arsii ijoollee warra Hararii ijoollee biyya hundaa takka takka keessa nu asiran. Isaan kana himee haflaa godhe jedhee yaade bakka amma ka'ee warra kennan haflaa godhuun deemaan jiran tamaam kalaas Roozaa godhi sin qawwee hunda si dhukkaafne erga akkas taatanaan jedhe tamaam hin jee eegeen yadhee yoo xiqqoo jiru bakka ofiin haasaa deema amma ni daawwatatti akkam ta'e beektanii wallaahi amma bakka seenee jechuudha shaayii danfisinaan jedhanii shaayii danfisadee sukkaraa fi sooqiddii wal fakkaata mee isinitti garsiisa. Gaafa rabbi tokko jedhu wal fakkaata. Yeroo wal fakkaatu sukkara seesuu itti buutu shaayitti. Bakka qimama kana laala jee tiniin qammas ofitti nama kaleessuu hin danda'u. Du'ee oolee yeroo sanillee fe'amee jechuudha. Alasiin jee daddafee tiniin gannaqee kan biraa dhaabe. A'uuzu billaa mina sheexan rajiim jee xiqqoomata mana kana keessa ofumaan haasaa deema kurfaa kee keessa kalaas ofumaan haasaa deema kana maraate jechuudha. Boo xiqqoodha wallaahi lazii mana ofiin beeku daawwattoota kiyyaa jaartii waan naa fiduu dhufti yeroo baay'ee waan naa fiddi waa nyaadhu maal mannaa jetti. Bakka daawwattoota kiyyaa wallaahi booda mushtifummaa dhaqeen of argee alhamdulillahi rabbil aalamiin galan rabbi kiyyaa haa ga'u. Roozaan tokko tokko warra sammuun isaanii yaadni fayyaan waan fedhellee yoo ta'e fayyaan namni hin qabatu jechuudha. Bakka ammas deebi'ee warri tokko tokko sammuun isaanii sammuu furrii jedhan sana akka sammuun isaanii yaadni hin jiraami. Roozaa yookaan wanni akkana jettuuf yuutuubii guddifachuu yuutuubii kiyya guddatee xiqqaati maal na naqatee an dalagatu ittiin jira. Fedhu guddataa fedhu dhiisa. Yuutuubii abdadhee taa'utti hin jiru. Alhamdulillah dalagatutti jira xiqqaattu waa guddatu dalagatutti hin jira waan ta'eef jechuudha. Kanaaf warra akkas jettan tanaan na qabde tun isin haa qabdu isin ji'a. Ani alhamdulillah du'aayii daawwattoota kiyya qaaliidhaatiin fayyeen jira. Amma hajaan alhamdulillah lubbuun tiyyaa baate irraan kaanne. Jawaara wadhamtoonni keenya nu bahuun bakka ana gammachuu gammachuu kanan caalee hin argadhee hin beeku jechuudha. Isaanuu nu bahuun lubbuun tiyyaa osoo isaa gaafa isaan baasan kuttedhe wallaahi bakka. Alhamdulillah garuu rabbii akka namaati miti. Bakkaan kan yeroo nagaan na gammaddee jira kan inni na gaddisiisu Haacaaluu dhabuu kiyya. Hundumaa wajjumaan dhabne bakkuma jiru rabbi biyyatti haa salphisu sun hin jedha daawwattoota kiyya. Haacaaluu dhabuun baay'ee na gaddisiise. Osoo akkuma isaan osoo bakka isaan hidhaman kanatti illee hidhame numaan gala numaan dhufa bakka hin galee dhaqee rabbiin biyyatti haa salphisu hin jenna daawwattoota kiyya. Amma ammas boodan jira dhiigni illee baay'ee si ka'ee jira naan jedhanii qorsa naa kennanii. Immoo onnee walla wanta akka naan jedhan qorsa kiniina kareeffannoota naa bicha naa kennanii bakka kiniina wayii xiqqoo xiqqoo jechuudha. Natti kennanii turanii an kiniina baay'een jaaladhu. Hedduullee miti kiniin mareeffannoota wayii bakka natti kennanii hin jiraami. Murtee kaan manni haakima maal fedha mallaqumaa fedha malee waan biraa miti alhamdulillah amma fayyeen jira garuu marfee fudhadha. Muqaddiyasi Gowwala na hanni amma mootu maaliif filee naaf dhaabeen jira kiniinaa fi bakka honiiti malee daawwattoota kiyya. Kanaafuu daawwattoota kiyya isinitti dheeresse baay'een dadhabee rafuuf illee deema. Baay'een isin jaaladha. Warri Haacaaluuf gaddiitanillee du'aa himaa godhaa. Wanni goonu hin jiru, wanni finnu hin jiru. Jawwee fo'umaa fayyaa nuuf haa kennaniif duratti rabbiin keerii nu haa dhageessisu isin jaalladha kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Osoo amantiif kutaa hin jenne baay'een isin jaaladha. Warri hedduu naaf rifattanii keessan wallaahi nama tokko tokko qofa kan aariin irraa qabu. Baqa nama tokko tokko qofa malee kan aariin irraa qabu guutuun rifatee rakkoo namoota osoo roozaan kuttee hojii yoo na garaa fi keessa waan hin nyaadhu waan nyaatanii ma waa'ee isin waan hagootanii ofii of oolchee bulchaan jechuun harka namaa eeggatu uumama kiyyattuu hin jaaladhu nama of ta'ee jiraatu tokko jechuudha. Akkasii daawwattoota kiyya baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja, naaf cinqamtanii jechuu keessaniif alhamdulillah rabbi kiyya galanni isaa haa ga'u fayyeen jira. Kashaafallee giraajis ka'ee jira nagaa naan jedhanii alhamdulillah baay'een cinqame na cittee onni na dachee jedhee alhamdulillah mana hakimaa guddaa waan deemeef alhamdulillah fayyee jira rabbi kiyya galanni haa ga'u baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja daawwattoota kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakka hacee kennaa sana immoo numa obsina ahama jenna. Alhamdulillah amma hajaa nuuf bahanii jiranii isaanii jawaar faa lubbuun osoo isaan dhabne yookaan akkam taanumsa. Alhamdulillah rabbii kee galanni haa ga'u. Hayya isinitti dheeressii daawwattoota kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.